ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadhaaf bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqabe. Labsiin yeroo hatattamaa irra eegalee Itoophiyaatti labsame. የትኛውም የሀገሪቱ ክፍል Bakkee biyyattii kamittuu raayyaa ittisa biyyaa yookiin humna nageenyaa biroo bobbaasuun nagaa akka kabachiisan ajaja kennuu danda'a. Ameerikaan Itoophiyaa hirmaannaa gabaa isaanii keessa haquu murteesse kun miidhaa akkamii qaba? Gabaa keessaa haqamte jechuun dinagdee keetiif, sharafa biyya alaa argachuu keetiif, abbootii qabeenyaa biyya alaatii biyya kanatti harkiftee dinagdee biyya kanaa bal'isuudhaaf danqaa hamaadha kan inni Itoophiyaatti fidu. Namoonni adiif gurraachi waraan wallootti hirmaatan jedhu ministeerri muummee kanaaf oduu dabalataa nu waliin tura an Asle Gilgaloo. Dhaggeeffattooteen oduuteen jalqabaanii waraan naannolee garaagaraa deemaa jiru hordofee manni maree ministeerota Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa biyyaalessaatti labse. Guyyaa irraa waaree booda ministeerri haqa Itoophiyaa ibsetti labsi kun balaa guddaa Itoophiyaa irratti hagaggam qolachuu fi bahe. Labsi kun dhaabbata gargaarsaa miidiyaalee akkasumas gaazexeessaa garee shororkeessaa meeshaa fi haamilee tumsaa jedhamee shakkamee uguruu danda'a. Labsiin kunin lammiileen waraqaa eenyummaa waliinii akka socho'an dirqa. Qaamni labsii kan hoogganu Itaamaazhoor Shuumii waliigal raayyaa ittisaa Itoophiyaa. Qajeelfamoota bahan hojiirra oolchuu dhabuun hidha waggaa 3 akka 10 adaabsisuu danda'a jedhama. Ministeerri haqa Itoophiyaa Dr. Gideon Ximootiyoos labsii kanaanii dirqamaa fi tarkaanfiiwwan fudhatamuu danda'an eeran. የትኛውም የሀገሪቱ ክፍል መከላከያ ኃይልን ወይም የትኛውንም ሌላ የጸጥታ አካል የክልልም ሆነ የፌዴራል በማሰማራት Bakkee biyyattii kamittuu raayyaa ittisa biyyaa yookiin humna nageenyaa biroo bobbaasuun nagaa akka kabachiisan ajaja kennuu danda'a. Kanneen umuriin isaanii waraanaaf ga'ee fi meeshaa hidhatan leenjii waraanaa akka fudhatan, dirqama tajaajila waraanaa akka fudhatan yookiin yoo kana gochuu hin dandeenye akka filmaataatti mootummaaf meeshaa isaanii akka kennan ajajuu danda'a. Uggura yeroo kaa'uu danda'a. Tooftaawwan sabquunnamtii cufuuf yookiin adda akka citu ajajuu danda'a. Namni garee shororkeessaaf tumsa taasisa jedhamee wanta qabatamaan shakkamee kamuu ajaja mana murtii malee hidhuu, akkasumas yoo qabeenya dhaabbataa ta'e sakatta'uu dabalataan nama kamuu dhaabsisuun eenyummaa isaa yookiin ishee gaafachuu danda'a. Yeroo sakatta'insa meeshaa waraanaa qabame dhaaluu danda'a. Yeroo murtaa'eef daandiiwwanii fi dhaabbilee tajaajila kennan cufuu, akkasumas namoonni bakka murtaa'e akka turan, akka hin seenne yookiin akka bahan ajajuu danda'a. ቦታ እንዲቆዩ ወደ ተወሰነ አካባቢ እንዳይገቡ ወይም ከተወሰነ አካባቢ እንዲለቁ ማዘዝ ወይም መመሪያ መስጠት ይችላል። Pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden caarraa daldala qaraxa irra bilisaa AGOA jedhamuun beekamu hirmannaan Itoophiyaa daankutuu beeksise. Xalayaa Koongireesii Ameerikaaf barreessaniin Baayiden daldala Ameerikaan biyyoota Sahaara gadiif uumtu kana Maalii, Giinii fi Itoophiyaa keessa haquu hima. Labsi kun dhimma mirga namooma irra kan ka'e yoo ta'u, mootummaan US biyyattiin waraan dhaabdee gara mariitti akka dhufan gaafachaa turte. Miidhaa yeroo dhiyootti murteen tuniin Itoophiyaa irratti fiduu dandeettu maalii jedhee ammayyuu taanaa ogeessa dinagdee Dr. Guutuu Teessoo gaafate. Gabaa keessaa haqamte jechuun dinagdee keetiif, sharafa biyya alaa argachuu keetiif, abbootii qabeenyaa biyya alaatii biyya kanatti harkiftee dinagdee biyya kanaa bal'isuudhaaf, akkasumas immoo paarkota industirii ijaaramanii jiran biyya kanaa keessatti abbootii qabeenyaa biyya alaa biyya keessaa dammaqsitee itti galchuudhaaf hudhaa jabaadha kan inni itti fidee dhufu. Kanaaf kallattii investimentiitiin, kallattii hirmaannaa gabaatiin danqaa hamaadha kan inni Itoophiyaatti fiduudha. Kan biraa, maddi sharafa biyya alaa keenya waggoota 1f 2n darbanii fi keessaa tokko yookaan qofa jedhamee kan hafee ture kan akka AGOA kanaadha. Kallattii baay'een gogaa saaba deemeef rakkoo nageenya biyya keessaatiif oomishaaf oomishtummaan biyya kana keessaa danqamurraa kan ka'e hanqina sharafa biyya alaa mul'achaa dhufe keessaa kan akka qaawwaan madda sharafa biyya alaa keenya ta'ee ture hojii AGOA kanaan abbootiin qabeenyaa Baha addunyaa kanarraa dhufanii Itoophiyaa keessatti invest godhanii oomishanii gara Ameerikaatti erganidha. Egaan argannaan sharafa biyya alaa kun rakkoodhaa fi caalaa daran akka dhiphatu, akka danqaa namaan fidee dhufu godhaan. Kan biroon, warshaaleen kun egaan gaafa gabaa dhabanii haal duree tokko malee yookaan cufanii deemuun waan gaaffii keessa galu. Isaan cufanii deeman jechaan immoo, bara itti carraa hojiin uumuun rakkisaa ta'e kana keessatti warshaaleen akkasii yookaan wiirtuleen oomisha akkasii gabaa Ameerikaa keessaa ugguramuu jechuun carraa hojii biyya kana keessatti uumamuu daran akka inni hammaatu, akka inni gadi bu'u godha. Kan biroo, galtee daldala sansalata galteedha hamaa keessa galchaa. Irra jireessi industirii biyya kanaa kan gabaa Ameerikaatiif oomisha dhiyeessu industiriiwwan sasalphoo warra jedhamanidha. Warra akka huccuu, warra akka kan gogaa, waan akkana akkanaa oomishanidha. Warri kun immoo galteen isaanii biyya keessaatii. Hojii galtee dhiyeessuu kana keessatti, galtee kana oomishuu, qulleessuu, dhiyeessuu keessatti sansalata isaarratti daldaltoota hedduu turmaatee jira. Abbootii qabeenyaa hedduu geejibuudhaan, kuusuudhaan, fidanii dhiyeessuudhaan baay'ee turmaatee jira. Kanaaf oomishaaleen warshaalee kanaa yookaan wiirtulee kanaa gaafa uggura gabaa Ameerikaa keessa galan, isaanillee rakkoo dinagdee, rakkoo gabaa hamaatu isaan mudataa jechaadha. Amma murtee kana Ameerikaan kan murteessite mootummaan lola akka dhaabu, mariitti akka deebi'u, karaa nagaadhaan rakkoo jiru akka furanii fi tarii murtee kana dabarsuun waan isaan fedhan sana mootummaan akka fidu dirquu danda'a. Tokkoffaan, Ameerikaan murtoo kana kan isheen irra jireessaan murteessitee fi ji'oota almost gara ji'a 7 kaastee yookaan 8 kaastee sossodaachisaa turteetti. Gara naannoo xarapheezaatti kottaa, mariidhaan hiikaa, lolli isaa dhaabbatu, gargaarsi namoomaaf godhamu kaaba Itoophiyaa jiru hawayyaa, waan akkana akkanaa kan jedhu qaba. Labsiin Ameerikaan yeroo gara yerootti baasaa turte, yoo kana ta'uudhaa baate garuu qoqqobbii dinagdee jabduu imaaltota mootummaa Itoophiyaa gara Ameerikaa iddoo garaa garaatti godhamanidha. Kunis aangaa'ota baay'ee dhorkuun, viizaa dhorkuun akka mul'achaa ture argaa turre. Amma immoo deebi'ee dhufee waan akka AGOA kana bira ga'e. Egaan mootummaan Itoophiyaa, Itoophiyaan sababa isheen AGOA keessaa baatee fi yookaan danqamteef hundumaa dhiisee gad taa'ee gara mariitti dhufaa inni jedhu amanuudhaaf na yaaddessa. Akkaataa itti positioniin mootummaa Itoophiyaa haala amma jiru kana keessatti gaafa mul'atu, waan akkasiitiif waan harka kennuuf jilbeenfatu hin fakkaatu. Sababii kana qofaadhaaf jedhee mootummaan Itoophiyaa gara maree xarapheezaatti dhufa jedhee hin yaadu. Miidhaa kana salphisuudhaafoo filmaati biraa mootummaan Itoophiyaa hordofuu qabu ni jiraa? Wanti badaan hin jiru. Gama kaaniin immoo, carraa kana deebisanii argachuuf hangam salphaadha? Baay'ee rakkisaadha. Fakkeenyaaf, gara xarapheezaatti dhufamee mari'atamee nagaa waarawaan yoo bu'e, fakkeenya tokko kuni, yookaan mootummaan humtamman jiru kun yoo jijjiirame, mootummaan biraa dhufe yoo dhaabbate, yookaanis mootummaan kun lolisa jiru immoo injifatee jabaatee yoo itti fufe, carraa AGOA kanatti deebi'uun ganaa torbanootaan itoo hin ta'in, ji'ootaan itoo hin ta'in, waggootaan Itoophiyaatti fudhachuu danda'a. Guddaa ulfaadhaa, galatooma. Ministeerri daldala Itoophiyaa murtee Ameerikaan booda ibsa baaseen murtee kanaan guddoo mufachuu hima. Murteen kun dinagdee argamee duuba deebisa, akkasumas dubartootaa fi daa'imman miidhaa jechuun ibsa. Itoophiyaan himannaa sarba mirgoota namoomaa akka qoosatti hin ilaalu jechuun murteen kun akka sirratu gaafate. Dhaggeeffattootteen, am oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, magaala Finfinneetti dhalatoonni Tigraay hidhaan nutti hammaattee jechuun BBCtti himan. Kanneen BBC'n dubbisee bakkee bashannanaatti addaan fo'amanii akka hidhaman dubbatu. Finfinnee, poolisiin Finfinnee hidha isaanii mirkaneessee, garuu shakkii malee sabummaan isaanii sabummaa isaaniitiif hin hidhamne jedhu. Hoogganoonni addunyaa kakoor jijjiiram qilleensaa UK'tti walgahiirra jiran bara 2030tti macaayis bosonaa dhaabuu fi waadda seenan. Waaddaan seenan kunin maallaqa dhuunfaa fi mootummaa irraa kan argamu doola biliyoon 19 ramaduu dabalata. Biyyoonni waliigaltee kan mallatteessinaa jedhan Kanadaa, Biraazil, Raashiyaa fi Indoneeziyaa. Taphattoonni kubbaa miilaa Eertiraa shanii ergaa dorgommii Yuugaandaa taasifametti hirmaataniin booda dhabaman. Gareen shamarran umrii 20 jalaa biyyatti bakka bu'uun taphatan, namoonni kunneen ganam hoteelii isaanii keessaa dhabaman. Kun yeroo lammaffaa waggaa 2 keessatti kan lammiileen Eertiraa dorgommii Sekaafarraatti baqatan. Afrikaa Kibbaatti cilee fayyadamuu dhiisuu fi doola biliyoon 8 fi 500,000 argatan. Kun erga US, UK, Firansii fi Jarmaniin biyyattiin gara boba'aa haaromsuu danda'anitti akka jijjiiramtuu irratti walii galan. Humni elektirikaa biyyattii harka 90n cilee irra dhufu. Hundeessaan Amazon Jeff Bezos lafa Afrikaa akka duriitti deebisuu fi doola biliyoon 2 gumaachuu waada gale. Beezos lafti Afrikaa ammaatti garmalee manca'uu hima, garuu deebisanii sirreessuun hin danda'amaa jedha. Akka inni jedhuutti imalli inni dhiyeen kanaa gara hawwaatti taasise ejjata isaa jijjiiruu hima. Bulchiinsi magaala Finfinnee jiraatonni magaalattii kanneen meeshaa waraanaa qaban kan eeyyam qabuu fi hin qabnelleen guyyoota 2 keessatti akka galmeessan beeksise. Naannoo Amaaraatti humnoonni Tigraay magaalota murteessoo ta'an qabachuun gabaafamuu hordofee mootummaan waraan kana loltootaan qolachuun akka hin danda'amne ibsuun lammiileen waraanatti akka bobba'anii fi tumsan waamicha dhiyeesse. Kalee hoogganoota mootummaa olaanoo fi haala waraan itti deemaa jiru ibsa taasisan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed lol dhiyeen kana irratti lammiileen biyya alaa hirmaachuu hima. የኢትዮጵያ ሕዝብ ባርነት አልቀበልም ማለቱ መልካም ነገር ሆኖ ይህ ኃይል እንዲገነዘብ የሚያስፈልገው ግን በወሎ ግንባር በነበረው ውጊያ Uummanni Itoophiyaa garbummaa hin fudhu jechuun isaa waan gaarii ta'e osoo jiruu, lola adda waraanaa Wallootti tureen humnoonni lammiilee Itoophiyaa hin taane irratti hirmaataniiru. Hirmaatanii aarsaa kaffalaniiru. Namni lammii Itoophiyaa hin taane Itoophiyaa jigsuuf adda waraanaa Wallootti yeroo du'u, namni lammii Itoophiyaa ta'e biyya isaa baraaruuf hangam qophiidha? Hangam cimsee hojjetaa jira kan jedhu hunda keenyaaf kan dhiifamudha. Namoonni bifa adii fi gurraacha qaban TPLF waliin hiriiranii du'aniiru. Gareen kun duruu ergama qaama biraa raawwatan jedhamaa ture gochaan mul'ateera. Humnoonni humnaa fi teeknooloojiin nurra jiran teeknooloojii fi odeeffannoon deeggarsa olaanaa ni taasisu. Lammiin Itoophiyaa kamuu haala diinni isaatti dhufe sirnaan hubachuu qaba. ኢትዮጵያዊ የመጣበትን የጠላት ሁኔታ በትክክል መገንዘብ አለበት። Haa ta'u malee, dubbii himaan TPLF Getaachoo Radaan wanti kun dhugaa mitii jechuun waakkate. BBC'n addaatti waan qulqulleeffate hin qabu. Gamkaaniin ministeerri muummee waamicha kanaan dur taasifameen uummanni raayyaa deeggaruus garuu gahaa mitii jedhe. Sabab kanaaf naannoleen akka haaraatti tumsa akka taasisan murtaa'uu himan. እንዘጋጅ ብቻ ነው ይህንን ስብስብ የሚፈልገውን ነገር እንዳያሳካ ማድረግ የምንችለው። የኢትዮጵያ ሕዝብ Yoo qophoofne qofaadha gareen kun waan barbaadu akka galma hin geenye gochuun kan danda'amu. Uummanni Itoophiyaa fiixee hanga fiixetti bittaa garbummaa fi saamichaaf lammata qophii akka hin taane irra deddeebiin mirkaneesseera. Qarshii walitti buuseera, hamma tokko ijoollee waraanaaf dhiyeesseera, akkasumas hiriira ba'uun deeggarsa ibseera. Garuu gahaa miti. Nama qawwee qabatee dhufee ijaaramnee malee dhiichisaan hin deebisnu. Wanni amma itti deemaa jirru naannoon tokko tokko ijaaree, hidhachiisee, galaa qabatee akka hojjetuu fi sadarkaa biyyaatti haala qindoomina qabuun akka ofirraa qolannuufi. ስራውን እንዲሰራና በሀገር ደረጃ በተደራጀ መንገድ እንድንመክተው ነው። Lol kaaba Itoophiyaa deemaa jiruun wal qabatee ajaja waraana finciltoota Tigraay jedhamanii kan himaman Jeneraal Tsadiqan Gabratinsaa'ee waraanni dhaabbatee mariin hin furamuu jechuun dubbachuun isaanii gabaafama. Jeneraalii kuniin televezyiinii Tigraay waliin turtii taasise. ለሰላም ተብሎም ለብዙ እንትን እንደራደራለን ብለን ብዙ ጊዜ ተናግረናል። ከእንግዲህ በኋላ የድርድር ጉዳይ የሚባል ነገር ሲነሳል ወይ Kana dura nagaaf jedhamee irra deddeebiin mariin ni furraa jennee dubbanneerra. Amma gaaffiin ani kaasu sichi dhimmi marii ni ka'aayyuu? Waraanni xumuramaa jira. Eenyu waliin marii teenya? Ammaan achi filmaanni biraa ni jira. Mootummaan kun yakka Tigraay irratti raawwateen yakkamaadha. Kanaafis itti gaafatama. Shaabiyaaf balbala banuun dinagdee biyyattii miidheera. Rakkoo walxaxaa biyyi kun keessaa ba'uu hin dandeenye keessa mootummaa galchedha. Mootummaa kana waliin akkamiin mariin taa'ama? Gaaffiin jedhu ka'uu qaba. Filmaanni jiru maali isa jedhuuf, kanaan duras ammas rakkoo Itoophiyaa qofaa keenya furraa yaada jedhu hin qabnu. Akkuma yeroo garaagaraatti ibsame, humnoonni siyaasaa garaagaraa walitti qabamuudhaan mari'atanii walii galuun sagantaan yeroo ce'umsaa ni barbaachisa. Dhimma kanarratti hojjetamaa jira. Mootummaan yeroo ce'umsaa nu barbaachisa. Haala biyyattiin nagaatti deebitu, rakkoowwan jiran mariin itti furamuu danda'an fiduudhaaf mootummaan ce'umsaa jiraachuu qaba. Kun osoo kanaan jiru, hiree uummata Tigraay kan murteessu namoota muraasa yookiin immoo paartii tokko otoo hin taane uummata Tigraayitu murteessa. የትግራይ ህዝብ ነው የሚወስነው። አንድ ፓርቲ አይወስነውም። የተወሰኑ ግለሰቦች አይወስኑትም። Dhaggeeffattootni, oduu dabalataanii balaan xiyyaaraa Suudaan Kibbaatti raawwateen yoo xiqqaate namoonni 5 du'uu himan. Xiyyaarichi erga Juubarra ka'een booda kufuu himan. Namoonni du'an kunin tokko lama lammiilee Yukireen ta'uu, kaan ammoo lammiilee Suudaan Kibbaa ta'uu himan. Dhaggeeffattootni, sagantaan har'aa ganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Kaallee Facebook teenna BBC Afaan Oromoo irra laala. Mammaansi galgal kanaa foon kee hin jaalattaa, goga kee hin xireeffattaa jette dullattiin. Hiikan isaa isan biraatti maani? Comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan kaa qopheesse Ammayyuu Itaana, gam teknikaatiin Oskaar Bunga, keessaniif dhiyeesse aan Aslii Galgalooti. Ak borii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, horaa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.